Ashama harka fuune hordoftoota keenya YouTube nagaan siniif haa ta'u akkam jirtan nagaa keessanii an nagaa kooti galata waaqayyo innaa ደግሞ suuqeen deema jira jechuudha galgalaaf yaa wanta raatiidha barbaachisu bitaa adda jedheen deema jira jechuudha innaa nagaa keessanii miti an nagaa kooti inna roobni baay'ee rooba oolii jechuudha dhugaa ganama beete kiristaanidha yoo gallu osoo tursee galle jechuudha ji'an galle jechuudha dhugaa baay'ee rooba garuu amma oqqeen hin jiru jechuudha yaa baldi wanta ya jechuudha innaka biddeenan bitu jedheen jechuudha inna dinnicha akkas bita jedheen deema jira jechuudha mataa koo immoo amma dhiqadheen akkasitti hojjetadhe inna hordoftoota koo nagaa keessan kaa jirtani hin qorrannaan xiqqilleessi jechuudha kootii guddaa tokko kabbartaa keessa galeen jira innaa jirtusin warri viidiyoon alaaltaan warri na jajjabeessitan guddaa tokko galatoomai isinin galateeffadha xilaas immoo qabadheen jira jechuudha jammarran bakka bakkuma dhufu hin beekta shaagoonan bakka dhiisii kalmaa jedheetan xilaa qabadheen deema jechuudha yookaan irra deddeemuun amma kaamee waan anan bitu isinitti agarsiisa dhugaa rabbii jechuudha nante banagarachi laa jechuudha dhugaa waaqa isinin jedha garuu suuqiin irra silleen jira garuu dambanyaa aguma dhufatan dambanyaa koradde esmaam dhiisme nachoodha maal jechuu barbaadetanii jechuudha suuqii bira ga'ee jira ijoolleen ittiin yoo jedhan jechuudha baalziinii jechuudha baalziinii bitachuu barbaadetan ani maalatee hidhii koo homaa hin dibbadhu jechuudha galgala bichaa yeroo tokko darbee baalziinii inni wadda san hin booda noormaali homaa hin dibbadhu amma garuu sababa qorraatiif ta'ee baalziinii na barbaachise jechuudha madami biratti jechuudha ishigiin dhiisee dhufe bocci gana tuffadhee laala argitanii amma garuu dhugaa rabbi baalziinii sanitti agarsiisa jechuudha guyyaa tokko nan bitaa jedheen dhufe jechuudha garramameen dhiiseen galii jechuudha dhugaa hundee bakka jiraamitti yeroo azzaru sanu ka birrisha waan akkasii faatiin binnaqa ajaa'ibsiifadhee amma bituun kun irraan oolu waan ta'eef nan bitadha jechuudha intini bishaanii san immoo jechuudha safara kana barbaadeen na jechuudha nan qaban tureen yala dhumte jechuudha baalziin bita dirqama koo jechuudha immoo akkan olfaa bahuu hin barbaanne jechuudha galgalaayis jira waan ta'eef dubarriif maaliyyoo yeroodhaan manatti galte bareedama waan jedhama mammaayini wayii jechuudha na yoommoo jira miti xiqqoo yeroo fakkeenyaaf amma alaa minaamina jetta maalatee daasboora minaamina wottan kana sin maalatee yeroo naan gara manaa galuu qabdu jechuudha waan baay'eetu jira jechuudha tiraafikii baay'eetu jira waan ta'eef silkii kana harka qabanii duubatti sanirraa fudhatu amamay suuqii ga'een jira waan ta'eef namitti waan tokko nan gaggaafadha jechuudha waan anirraa bitu innaa isinitti nan agarsiisa amma jechuudha birrii 150 fidee dhufe jechuudha birrii tanaasumatti ajjaj godha kalaan argitanii akkasiin warra gindammoo jechuudha maal beektu dhugaa waaqaa dubbachuu jetta taana ni bakka nuura waddee hajjettanii malee barakatii qaba dhugaa kiristoosii bakka takka nyaanna aran beeku dhugaa rabbi dubbachuudha manimmoo maa isinitti fakkaatu jechuudha ijoolleen kaameraa keessa galuu barbaadan jechuudha uma isinitti fakkaatu dhugaa rabbi sinin beelesu ምንም በቃ ኑሮ ወድሬ አዋየው ነው ተፈካተው ቦ ዱጋ ረብ ነጋዳ በቃ ነጋቱ ስትደጋ ማሊዳ ነገሮ ማለት ተፈካቱ ማረም ይችላል ማለት ነው በቃ ዋንተ ይብጀቹራ ከኖ ተወርድ ፎቶኮ ቆማ አድርገታም ቢታደ እንደ ገንዝ ባለዝኒኛ አድርገታኒ አባታናት ይጀቹራ ማለት እኔ ኩን ይጀቹራ ባለዝኒን ቶን ብረፍተማ Luga birri furta tokko koodeen danda'u jechuudha furtamii shaffaa shantama faa jedhan jechuudha yaa wajjiraan tireen aggaadhin intanii kan jedhan jechuudha innaa misa kana birri furta waan hin bitadheera akkana kaakina olaa nuuroon Itoophiyaa dinnichas biddeen immoo manatti tooshite hin tooshitu mana hin jedhin akka maal silaanuu kan galee kinoo silaa torbanii amma nan eegalashi xiqqoo ture jechuudha ያው ዝራም ጥሬ ሀሌ ጥዋን ተኮተኮ አመሲ ሚጃቱቲ ጣፊ ብታ ማልቱ ጅራ ኤሌ ብታ ማዘሪነ ዝራተ ና ቆፔሲ ተሞረ ከና ዋንተ ይፍጀቹዳ ማለ እና ከናት እንተኒን ታው የቹዳ ማናት ወጀቹ ወየ ጀቹዳ ከናኑ ተማ ብደን ጣፊ ፊ አዲ ፊ
xaafii diimaa fi xaafii adiin gargar jechuudha. Diimaan 20 fireen takka biddeen takka jechuudha. Adiin immoo birrii 11. Akkanumatti beekadha kottaa yoo dhuftanii ishee kanaaf ana sirriitti maan bari'u warri galuu adda jechuudha. Dhugaa jechuudha. Ani yoomiyyuu dastanyaadha jechuudha. Dhugaa carariin natti baatee jechuudha. Yoomiyyuu dastanyaadha wanta biyya kiyya keessatti jechuudha. Dhugaa rabbi jireenyi Itoophiyaa maal akka jibbu beektu Itoophiyaa keessatti hin taa'in bichaadha jechuudhaati. Ati hin taa'ini bakka ni jiraatta jechuudha. Jireenya harka gara afaanii jiraamtire ni jiraatta garuu yoo waanuma harka irraa qabdu bichaa yoo kan baastu taate ni dhumata. Gaarummaa yoo hojii hojjechaa dhugaa waaqaan ni jiraatta jechuudha. Itoophiyaa wanti isheen jibbitu hin taa'ini bichaadha la dhugaa rabbi hin taa'ini fiigiidha bakka fiigii kan jiru bichaadha waan ta'eef kanaaf hin sodaatinaa isiniin jedha. Yaa mana ga'een jira ol hin deemne jechuudha. Suma hin biteenii yeroo hojiidha galanis ba'anillee galee hin gaa'ee jechuudha. Ijoolleen hin galu jechuudha. Kophaa kiyya silantaanya fi innaa kanaaf isiniin jedha ka hordoftoota kooyii isinis immoo na jajjabeessuu keessanii akkuma itti fufetti haa ta'u jechuudha. Yaa birriidhaan akka mana madaamisanii miti birriidhaan waayifaa hiiteeti haasoftaa waan ta'eef deebisee immoo warra jedhe immoo akkuma dura sanitti na sirreeffadha jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf isinis immoo yaa subscribe godhaatii laayik gochuudhaan na jajjabeessaa. Warroonni immoo mana kiyya dhuftanii buna hin dhugine yoo jiraattan ta'e kottaa buna dhugaa isiniin jira isiniif handuffisa. Yaa kifilaan isaa immoo laayikii fi viidiyoo laalu subscribe godhu bichaadha malee waan biraa isinirraa hin barbaadu. Ani bunaa jedhee birrii 20 kafalaa yookiin isiniin jedhu waan ta'eef kana godhaa isiniin jedha. Hordoftoota tokko dhugaa dubbachuudhaaf warroonni hammallee jechuudha osuma nana jiru osoo nana viidiyoo keessa isiniif hin laaliin viidiyoo kiyya kan naa taphachiistan baay'een keessan ni jirtu jechuudha. Ijoollee qaqqaalii dhugaa rabbii guddaa tokko isin galateeffadha. Jecha isin hin qabu naa jiraadhaa isiniin jedha. Ammallee immoo akkasumatti na jajjabeessuun keessan na duuka haa ta'u isiniin jedha immoo jechuudha. Takka takkaa keessanii gaafa galtan sinas simadha jechuudha inshaallah. Masqalii kana immoo jechuudha hara bita kiristaanii deemeen bitadhe jechuudha. Dhugaa rabbii gaafa sanbata waan ta'eef harri deemeen bitadhe jechuudha. Inna viidiyoon kiyyaa kana fakkaatti jechuudha. Viidiyoo dheeressuu hin barbaadu manas ga'een jira waan ta'eef gibbii keessan baay'eetu jira jechuudha. Baay'eetu jira waan ta'eef namoonni xiqqoo shaama babbaratanitti maalatee kaameraa yoo arganii keessan hangashiin siin jiru jecha wanta haasoftuullee si jalaa wada jechuudha. Innaa kanas jedhamaatii kiyya jajjabaadha ishee jajjabaadha na jajjabeessa ishee anis immoo yeroo tokko viidiyoo keessa isiniif laala ishee yaa viidiyoo isin ilaaluu kan dhiisu waan intarneetii yaa hojjaanan guuttadha intarneetiidhaaf osoo hin taane yaa yuutuubiin kee qixaatii jala waan jiru waan ta'eef yuutuubii qixaatii jala jiru immoo jiraa mitiire ittiin namaa laaluu yoo dandammoo yeroo liifi namni galu jala namaa taa'u suni sodaanati ta'eeti malee daqiiqaa 20-30 nan ta'a dhugaa rabbi. Amma garuu tokko ijoollee viidiyoo laalan jira jechuudha. Akkuma fedha waaqayyoo haa ta'u jedhee yaa inni tokko dileetii na jalaa ta'ee jira silkii wanta na intini ta'ee jechuudha. Sanii siniif laalan ture jechuudha. Amma immoo kanumaan nan hammata ta'e darbee sinii laalaan siniin jedha. Na galatooma.